raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa karaa marsariitii independent oromiyaa.org 7:02 kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. raadiyoon sagalee walabummaa oromiyaa akeeka qabsoo kan saba oromoo bilisaaf biyya oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuu godhamu deeggara. akeeka qabsoo kanaaf bal'isuufis hojjeta. birmadummaan oromoo dafta dhiigaaf lafee ilmaan oromoon dhugoma jedhee amana. dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. kun raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaati. sagantaan tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa kibxa taphata wajjii bultii 23 bara 2020 guyyaa irraa yaayyuu aanfanne hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa oromiyaa jaalatamoo fafay yaayyuu kan isaan yoo ifatee fi kurfii keenya guyyaa irraa kan isaaniif dhiyeessu natiikii dhugaa isaatii anis anaa dhufu jedhee itti dhiyaadha. Biyyi Shaggar kun akkuma beekamu haala ulfaataa keessa jira. Qaamni mootummaa gidiraa guddaadha uummata keenya irratti kan qaqqabsiisaa jiru. Biyyi Shaggar otoo hin taane akka Oromiyaatti illee rakkoo guddaadha kan inni qaqqabsiisaa jiru. Mana uummataa irratti bubuu, midhaan qotee bulaa bubuu akkasumallee waan nama gaddisiisu ilmaan Oromoo ajjeesanii kan ajjeesan irratti immoo bineensa nyaachisaadha kan isaan jiran. Loltoota Affaariidhaa kan waraana mootummaatiin gaazexaa hidhatee jiru mata keessaa lolaa jechaa gara dawweetti irratti kan durole isaanii. Maqaan Shanee jedhamuun mata keenya doorsisaa jiran har'as kaleessaa fi isaaniitti shira galagalanii Shanee tun ajjeesa jedhanii uummata keessaa har'a uummata tokko kan ajjeesa guyyaa har'aa kana. Sagalee leenammaan kan isin dhageessifne kun haala Oromoonni giddu galeessa Oromiyaa honoota lixa Shaggar garaa garaa keecha jiran qoratuuf gara ona abuunaa ginda baratitti bilbilee odeessa qarree bilisummaa Oromoo tokko irraa arganne keessaa bicuu seensaaf fudhannee isan dhageessifnee fi haala Oromoonni kaaba Oromiyaa konyaa walloodhaa torbee kana keessa jiran qoratuuf gamasitti bilbilee odeeffannoo Oromticha tokko irraa arganne keessaa seensaaf muraasa fudhannee isin dhageessifneedha. Guutuu yaada qarree bilisummaa Oromoo giddu galeessa Oromiyaa fi Oromticha kaaba Oromiyaa walloo irraa arganne kana sagantaa keenya kana keessatti kan isiniif dhiyeessinu yoo ta'u dabalataanis baa Oromiyaa Konyaa Harargee Lixaa Hona Gumbii Bordoddee keessatti gochaalee ammeenyaa milishootaa fi loltoota mootummaa quneeffataa Impaayera Itiyoophiyaan guyyaa har'aadhaa Oromoota irratti raawwataa oole qoratuuf gamasitti bilbilee odeessa Oromticha tokko irraa arganne sagantaa keenya kana keessatti hammachiifneerra. Kanaaf gaa haga xumuraatti nu faana ta'aaf irra deebine isin hawwataa jalqaba irratti haala Oromoonni lixa Shaggar keessa jiran odeeffannoo guutuu miseensa qeerroo bilisummaa Oromoo qarree bilisummaa Oromoo tokko irraa arganne saniif dhiyeessuun sagantaa keenya aanfannaa itti dhiyaadha. Honoota lixa Shaggar kanneen akka ginda baratti abuunaa ginda baratti shukkutee gara cobiitti egaa baatilee afran shanan darban kana ajjeechaan akkuma lixa Oromiyaa kibba Oromiyaadha jabaatee itti fufee jira. Isa kanan gahaa haala Oromoonni gara lixa Shaggar keessa jiran sirraa odeeffachuuf jedhe qarree bilisummaa Oromoodha. Mee maal keessa jiru Oromoonni lixa Shaggar kun laasa kana uummata Oromoof ibsi. Egaa lixa Shaggar kun akkuma beekamu haala ulfaataa keessa jira akka dhagahamaa jiruufi qaamni mootummaa gidiraa guddaadha uummata keenya irratti kan qaqqabsiisaa jiru. Lixa Shaggar otoo hin taane akka Oromiyaatti illee rakkoo guddaadha kan inni qaqqabsiisaa jiru. Mana uummataa irratti gubuu, midhaan qotee bulaa gubuu akkasumallee waan garaa nama nyaatu waan nama gaddisiisu
ilmaan Oromoo ajjeesanii kan ajjeesan irratti immoo bineensa nyaachisaadha kan isaan jiran. Gidiraa baay'eedha kan isaan uummata Oromoo irraan geessisaa jiranii. Amma gaa akkuma waliin quba qabnu barumaa mootummaa EPRDF kana keessa kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti ilmaan Oromoo irraa qeensa buqqisuun harka muruun miila muruun akkuma waliin quba qabnu deemaa ture. Gochaan sun egaa daran jabaachuudhaan amma gara lixa shaggariittis maatii tokkotti ol seenanii obbolaa sadii bakka tokkotti rasaasaa rukutanii tokko irraa miilli cituun kunoo torbeedhuma darbe kana keessa dabalataan guyyaadhuma lamaan sadan kana gara gindabaratti sabuuna gindabaratti gara goojjootti iddoo kana kanatti Oromoonni hedduun akka isaan hidhamanii kan ajjeefaman illee akka jiranidha kan himamumee kan guutuu Oromiyaa itti dhufna kan lixa shaggar kana gochaalee akkasii kan quba qabdu uummata Oromoof himi. Sirriidha egaa uummanni Oromoo wanti beekuu qabu naannoo keenya kanatti akkuma argamaa jiru mootummaan rakkoo guddaadha uummata kanarraa kan geessisaa jiru. Uummata keenyaa ciraa sirna waa'een miliiliik sana ammas nutti deebise akkuma siidaasaa aabe galmasaa keessa kana gocha sana kan inni deebisee dachaadhaan raawwachaa jiru mootummaan kun rakkoo baay'ee uummata keenyarraan geessisaa jira. Tole egaa ulfaadhu isa kanaaf egaa falli tokkichi qabsoodha inni biroon immoo tokkummaa uummata Oromooti. Uummanni Oromoodha akkuma tuquba qabdu tokkumaa irra guddaa ammoo egaa qabsoo keessatti tokkummaadhaan bifa dur takkaa mul'atee hin beenneen bara 2014 irraa qabee 2018 Oromoon guutuu Oromiyaa keessaa waliin ka'uun waliin du'ee waliin falmatee isa booda immoo gaamoofamee koloneel Abiy Aangootti dhufe jechaan kun itti fufe. Mee koloneel Abiy Aangootti akka dhufu akka qeerroof qarreen isa ta'u uummanni Oromoo namicha kana amanu eenyutu taasise moo Oromootu galma qabsoo isaa hin beeku kanarraa nu himi. Sirriidha egaan Oromootti. Hunduma keenyatti fakkaatee ture maalifii dheebuu bilisummaa qabna waan ta'eef dheebonnee jirra waan ta'eef kan waggaa bara dheeraa calaqqee xiqqoo nutti agarsiisaniitiin uummata Oromoo qeerroo Oromoo dogoggorsuuf kan isaan yaadanii turan. Amma garuu gochi isaanii bulee ooluuti kan inni mul'achaa deemu. Ammas qabsoon Oromoo hin xumurame otoo hin taane eegalamee ni raawwatamanii xumurama qeerroo Oromootiin gaana bilisummaa Oromoo faana ta'uudha. Qabsoon Oromoo galmaan ni deema tokkummaan qeerroos akka diinni bittinneessuuf yaade sana hin taane inni jenneef isaanii milkoofi qeerroon Oromoo akka Oromiyaa guutuu Oromiyaatti fiixila xumura garbummaa isaa itti fufuuf kutatee ka'eera walii deebiteerra jiran jedha. Haa ta'uuti bilisummaa Oromoon dheebatu kun isa kam inni impaayera Itoophiyaatu dimokiraataa jedheetu impaayera Itoophiyaa keessatti bilisummaa barbaada moo Oromoon biyya Oromoo Oromiyaa kana wala boonfateetu mootummaa birmaduu Oromoo dhaabbatee jiraatudha kan inni barbaadu bilisummaa amma silaa Oromoo barbaadu kun isa kam inni attamittiin impaayera Itoophiyaa keessatti bilisummaa sirna koloneeffataa irraati eegame bilisummaan karaa sana hin dhufa maal jedhamee abdatame jalqabuma isaa bilisummaa Oromoon qabsaafi jiruuf isa kam mee. Uummanni Oromoo gootonni Oromoo kaleessa lubbuu isaanii biyya isaaniif jedhanii wareegan. Biyya keenya bilisoomte arguu mirga ofiin of bulchu mirga guutuu qabaachuudha bakka bittaa jalaa ba'uu lafa keenya sirnaan daangaa isaa eegsisuu kana bilisummaan Oromoo ofiin of bulchuu. Ofiin of bulchuun kun egaa impaayera Itoophiyaa afaan qawweetiin ijaaramte warra Abisiiniyaatu meeshaalee waraanaa mootota irra dhiyaarraa argataniin Oromoof Oromiyaa cabsanii Oromiyaa koloneeffatanii Oromoos gabroomsanii sanaa fi. Impaayera Itoophiyaa kana keessatti kan amma isin gaaffii gaafataa jirtan yookaan gaaffii bilisummaadhaa gaafataa jirtan impaayera Itoophiyaatu dimokiraataa tikeetti Oromoon bilisoomee jiraataadha moo meessa kana xinnoo ifaanu godhu. Uummanni Oromoo afaan qawweetiin buluu hin qabuudha. Mirgi isaa eegamee fi kabajaan jaalalaan Oromoon sabaaf sablammi hin jibbin hin tuqne kan koo hin tuqin jedha kan isaarratti garuu nama jiru. Kanaaf afaan qawweetiin hin bulluudha. Kan uummanni Oromoo falmachaa jiru durattis kan falmachaa ture. Kanaaf Itoophiyaan akkuma jirtutti jiraattee mirga Oromoo Itoophiyaa keessatti eegamee Oromoon bilisummaan Itoophiyaa keessatti jiraataadha amma kan itti jechaa jirtu kan Oromoon qabsa. Oromoon kabajamee dhiitamuu malee afaan qawwee malee sablammoota baay'eedha kan gaaffii gaafachaa jiran. Fakkeenyaaf amma yoo fakkeenya itti fudhadde Tigiraayitti mirga isaanii gaafachaa turan. Tigiraayi gaafsolii ergama Oromootti garuu waraanatu ergama.
Egaamee waan tokkoon kaasalaa Jeneraal Taaddasaa Birruu yoo fudhannee akkasumas immoo gootuma Oromoo Jaarraa Abbaa Gadaas yoo fudhannee Eelomoo Qilxuus yoo fudhannee warri kun Itoophiyaan impaayiraa impaayirri immoo addunyaa marraayyuu takka dimokiraatoftee hin beektu. Itoophiyaanis hin dimokiraatoftuu kanaafuu biyya keenya sarbamnee mirga keenya sarbamneetti deebifannaa Oromiyaa impaayira Itoophiyaa jalaa baafnee wal boonsineetu biyya keenya irratti mootummaa birmaduu Oromoo fi Oromiyaa dhaabbannee jiraatu qobatu falaa jedhaniitu qabsa'anii amma kan amma isin qabsaa jirtanii fakkan sirraa hubadhutti immoo isa sana natti fakkaachaa hin jiru. Jireenyallee kanuma kaayyoof karoorri jaallan keenya darban gootonni keenya darban qabatanii darban Oromoo waan fayyaduuf Oromiyaa waan fayyaduuf kana galmaan ga'uudhaan keenya. Yoommoo kan keessanis kanuma gootota Oromoo darbanii kanneen amma maqaa isaanii dhoofneef kan hin dhahin kan amma akka jaalladhii gammadaafaa fi warra kaaniif yoo ta'e impaayira Itoophiyaa dimokiraatessuuf yookaan ammoo mirga Oromoo yookaan bilisummaa Oromoo Itoophiyaa keessatti osoo hin ta'in Oromiyaa wal boonsuuf jechuudha. Isaan kan isaan qabsaa'an akkas taanaan immoo kanaaf qabsooftu tan hubadhame isa kana nuyi ibsamas. Wanti nuti amma qeerroon keenya ammaa sirratti wareegamaa jiru irratti du'aa jiru kan darbe sirratti du'aa jiran Oromoo fi Oromiyaa wal boonsu dhiiga Oromooti dhiiga ilmaan Oromooti Itoophiyaa yoomillee hin bilisoomtu dhiiga Oromoo dhangalaasaa qeerroo Oromoo dhangalaasaa gootota Oromoo affanaa ajjeesaa Itoophiyaan bilisoomuu qabdi wanti jedhu takkaillee hin jiru Oromoon qeerroon Oromoo Itoophiyaa jecha dhiiga isaa kana booda wanta dhangalaasuuf hin qabu. Tole egaa ulfaadhu tarii ammaaf ani waan hin qabu osuma irratti xumuraa waan gara lixa shaggar kanarratti wanti ani isin gaafatiin kan itti dabaltu yoo jiraate akka waliigalaatti ammoo qeerroof qarree bilisummaa Oromoo uummata Oromoof illee waan dhaamtu yoo qabaatte gabaabsiidhaan maddu warraaf xumurreen fuulduras itti deebeessee odeeffadha. Ayyee ani dhaamtan uummata kiyyaa qaamuu barbaadu waanti jabaan tokkummaa keenya jabeessinee qabsoo keenya ishii eegalle kan ishii itti wareegamaa turre ammas galmaan haa geenye afaan ayyallaa lattootaa otoo hin dhaga'in warra garaatiif utame otoo jecha isaanii fudhatin qabsoo keenya galmaan ageenyu jedha injifannoon uummata Oromootiif. Kan amma dhageessan kun haala Oromoonni giddugaleessa Oromiyaa lixa shaggar keessa jiran kan qarree bilisummaa Oromoo gama siirraa odeeffannee sin dhageessifnedha. Ammoo kan asaanu lola miliishota naannoo Affaarii fi qaamota mootummaa koleeffataa impaayira Itoophiyaa Koloneel Abiyyiin duffamaniin Oromoota Walloo irratti banamee jiru qoratuuf gamasitti bilbillee odeeffannoo guutuu Oromoota lamarraa arganne wal jala isiniif dhiyeessina. Itti dhiyaadhaa. Haalli gamaa Oromoota Walloo kun hamaadha jechuun dhaga'e torbe darbeerraa qabuun warri Affaarii fi miliishonni Amaaraallee Oromoota Walloo haadhaa akka jirantu himamaa baatii tokko dura immoo Oromoota Walloodha ka gabaa yookaan nagadatuuf deeman konkolaataa irraa buusanii egaa nama torba rukutanii shan battala ajjeefamuu anumtu odeeffadhee Oromoo dhageessiseera. Mee maal keessa jirtu torbee kana? Ammallee torbee kana gara baatee kanatti akkan odeeffannoo dhaga'utti Affaarii fi Oromi jechuun akka walitti jiruu nan dhagaha. Magaalaatti keessa jirtu eessaartummaa? Ani gara Jiilleeti. Attam immoo haalli naannoo Jiillee jiru Oromoonni kanaan dura naannoo sanirraa qabamanii hidhamanii turan cuftuu ba'anii? Lakki hin baane. Eessa jiru amma eessatti hidhamanii jiru? Bakka isaa maalitti beekna reekam. Baay'ina qabu? Silaa maqama Oromummaatiin hidhamani. Amma gam tokko baay'atu siraa Oromoonni Walloo ammaa hidhamanii bakki isaan jiran hin beekamne lakkoofsaan beektalaa? Lakkoofsaan hammana jennee lakki biyyeessinee sinii himuu hin dandeenyu garuu qabamanii hidhamuu isaanii dhageenyeerra malee. Garuu lakkoofsi isaanii baay'ee? Baay'ee kan hidhaman. Tole egaa ulfaadhu Oromticha Walloo si duras gama Wallootti bilbilee Oromticha Walloo kan hona Jiillee jiru tokko dubbiseen ture Oromoonni danuun hidhamanii akka jiran eessa akka isaan buusanis akka hin beekamne dubbate innis mee maal keessa jiru Oromoonni Walloodhaa dhiyeenya kana keessumaa kan gara baateefaa Arxummaa Furseefaa kun warri Affaarii kanumti Koloneel Abiyyi fayyadachiisan Oromoo Wallootti lola bananii jiraachuudha kan torbee kana dhagaamu waan kanarraa nu hime. Ayyeera galatoome galate keessumaa haa ta'u yeroo hunda waa'ee uummata Walloodhaa jala deemee hordofaa jiru isin akka ta'e uummati keenya gartee beekuu qaba. Kan maqaa Oromootiin xaabiyaan adda addaa banamee jiru baay'ee mata jira garuu waa'ee Walloodhaa
jiru jiru kanaaf galata qabdan ummata walloo biratti ummati walloodha ummati oromoodha akkuma jirutti Itoophiyaadhaaf waan oromoo godhaa jiru argaa jirra aduu guyyaati waan nagartee mul'ataa jiru tokko kanaaf uumama dur baraasan ammas godhaa jiranii ummata keenya karaa adda addaatiin shira itti galtee dhanii ummata keenya hidhaaf jechaan irra gahaa jira akka oromoo bal'aatti garuu inni walloo kuni kutaan ishii walloo kuni roorroo guddaa keessa jirra yeroo hunda halkanii doorifamaa jirra kan ajjeefamus nuuma kan hidhamus nuuma kanaaf ummata keenya dhiyeenkatta loltoota affaariidha kan waraana mootummaatiin galtee hidhatee jiru ummata keenya kan lolaa jiru isaan gara dawweetiin dhiyeenkatta kan lola isaanii maalifii loltan jedhanii ummata keenya kan galtee kan amma yeroo amma hidhaa jiran namoota baay'eetti hidhaa jira kana kan godhu jirummoo ummatuma biyya bulchaa jiru ergamtuma Abiyyi Ahmadi ilmaanuma isaati kanaaf yeroo ammaatti numaahuu maqaa shanee jedhamuun ummata keenya doorsisaa jiran har'as kaleessa ofii isaaniitti shira dalaganiin shaneetu nu ajjeesa jedhanii ummata keenya kun har'a dhuma tokko kan ajjeesa guyyaan har'aa kana nama qotee gartee galuu jiru orguu keessatti akkuma oromiyaa godhatan meeshaa qabatee jira kanaan meeshaa lafa kaa'ee jedhaniin yeroo inni didee akkasirra saasaan dhaanii nama tokko kan wareegan har'aa kanaaf ummati keenya keessatti amma oromtichi walloo kun kan inni har'a wareegame. Inni har'aa kun dawweedha. Kara irreessaa jedhama irreessa irratti kanaan biyyeengadda galgala ofii isaaniitti shira ofii isaaniitti dalaganii ofii isaaniitti poolisii wal dhaheeti uummataan agartee shanee nu dhahee jedhaa jiranii uummata doorsisaa jiran biyya walloo keessa shanee kan jedhamu hin jiru oromoo matu shanee jedhamu akka beeknutti kanaaf shira oromiyaa irra dalagamu jiru har'a ammoo agartee koppii godhanii biyya walloo keessatti shanee jedhanii waan akkasii olola akkasiidha uummata keenya irratti oofaa jiranii. Karaa qawwee itti fudhatan barbaaduudhaaf karaa oromoo itti hidhan barbaaduudhaaf godina waan jedhamu kana balleessuuf gartee uummati kun yaada yaadisaani kanaaf uummati keenya hidhamaa jiraa warri hidhaa jiru hammana jedhee amma lakkoofsaanii qabda hin qabneefu nama baay'eetu mana hidhaa keessa jira amma yeroo ammaa kana. Ulfaadhugaa kan inni sirrii dubbise oromtichi walloodhaa kan honajiilleedhaas oromoonni hedduun hidhamanii akka jiran bakki isaan itti hidhamanii jiranillee akka hin beekamneedha kan inni dubbate. Egaa oromoon qabsaa'uu hin dhiibne qabsoon oromoodhaa immoo galma hin geenye yeroo garaa garaatti oromoon qabsaa'ee aarsaa baasee bakkan yaade sana ga'uufan jedha yookaan jala geera bakka jedhetti gufateetu argama. Kanammoo kan taasise warrummaan jaarmiyaa uummata kanaa ooganna jedhan yeroo garaa garaatti kaayyoo qabsa'aniif sana jijjiiruu uummatas burjaajessuu fi kan kana fakkaataniin oromoon galma qabsoosaa akka wallaalu taasisuu hawaasichis. Wallaaluuf namoota garaagaraan sobamuudha warra jedhantu jira rakkoon akkasii kun ammoo ammas yoo hin fudhamne aarsaa dhumatu ba'aa dhumarratti akkuma kanaan duraa rakkoon sobamu kun dhufuu danda'a sodaan jedhus ammoo jira mee galmi qabsoo bilisummaa oromoo eessa maaliif kan oromoon qabsaa'aa jiru rakkoo amma oromoof oromiyaa mudatu kana kee aba'uuf falli maalii jetta uummata oromootti maal dhaamta. Uummati keenya kan qabsoo oromoodhaa dubbattan dhugaan wal tuffatudha. Tokko inni guddaa wal tuffatu wal qoqqooduudha. Jaarmiyaa qabsoo uummata oromoodhaa bakka kudhan shanitti kan adda qoode wal tuffatuudhaan waan ka'eef hanga ammaatti kan ajjechaan uummata oromoorraa dhaabbatu dide kan ani biyya ka'uuf jedhee ofii agartee hayyuu of godhee oromoo adda jiru jiru jaarmiyaa oromooti. Jaarmiyaa amma tokko qabna irratti tokko san deeggarree akka oromoon. Bilisoomu yoo barbaanne jaarmiyaa keenya waboo faana hiriirree qabsoo oromoodhaa bakkaan gahuun uummata oromoorraa eegama. Warri biyya jiru jaarmiyaan biyya jiru uummata oromootii waan akka godhu hin danda'an. Kun isaaniitu fidaa jiran akka gartee firfinnee ta'anii haasa'u isaanii kan hin laalina. Waan akka nuu agartee godhu hin danda'an. Kan oromoodhaaf nan qabsaa jedhee kan bosona seenee jiru hin jira. Kanaaf uummati keenya gara san faana hiriiruu qaba. Qabsoo oromoodhaa uummati oromoo hin bilisoomne jedhee. Waan agartee asiif achi utaaluuf eegaa hin qabu yoo waraana keenya bira dhaabbannee waan qabnu gargaarsaan ni humnaan ni agartee diinagdeedhaan waan hundaan yoo isaan bira dhaabbannee uummata oromoodha gabrummaa baasuu dandeenya. Kanaa alatti magaalaa keessa teenyee agartee tiraashii nagaarra ciifnee karaa nagahaatiin falminee oromoo bilisoomne warri jedhan abjuu tahee hafaa mootummaa Itoophiyaadhaa meeshaadhaan malee nurraa hin kufu. Keessaahu namtichi amma aangoorra jiru kun Abiyyiin nama badaadha. Nama Oromoo gartee daakuu danda'u. Kanaaf uummati Oromoodha walquba qabaatuu qaba. Qabsoo keenya reefuu jalqabne qabsoo keenya jabaatuu qabna. Jaalmarroo gartee bira dhaabbatuu qabna. Waraana keenya cimsuu qabna. Inni hin hidhatin hiree akka haarawaatti hidhatuu qaba. Kun yaada keenya. Ayyee
ulfaadu ga lugaad matti paayir afaan qawwee ni jaaramte kan isheen jiguu dandeessu sammoo qabsoo hidhannooni sanaaf uummanni Oromoo waraana isaa jabeeffatuun akkuma jirutti ta'ee waraana jabeessuu cinatti ammoo maal galmi qabsoo bilisummaa Oromoo eessa ga'uuf kana Oromoon qabsaa'a ammasa kana maal beektu yookaan jaarmiyoonni siyaasaadhaa Oromoof qabsoofna jedhan dhimma kanarratti maal barsiisan Oromoon maal beeka laataa irra kanarratti waan jettu qabdaa? Qabsoon Oromoodha hanga ammaa kan oofamu turaate karaa lamaan tokko qabsoo garaati tokko qabsoo gartee sabboonummaati. Qabsoo garaadhaa Abiyyi Ahmed fixe hin jirtu qabsoon Abiyyi Ahmeditti galteetti qabsoo. Gaafa Abiyyi Ahmed qabsoo fudhate aangootti ol bahee uummati Oromoodha akka haarawaatti gabrummaatti seenu. Warri hanga ammaadhaa paartii ofiin jedhee maqaa adda addaa baafatee uummata Oromooti qabsaa turaate jiru hundi isaa bitamee Abiyyi Ahmeditti galee jira. Kanaafuu Oromoon kanarraa waan irraa abdatu tokko hin qabu. Abdii isaanii hin qabu. Kanaaf jara kanaan agartee dhaggeeffatuu dhiifnee karaan nu baasu karaa takkiidha. Aduu guyyaati. Karaa sana qabannee deemuudha kan uummata Oromooti falata. Ayyee ulfaadhu gaa Oromticha Walloodha. Har'aa fi gaaffiin qabu xumureera tarii waan itti dabaluu barbaaddoo jiraate gabaabsi itti dabaladhuuti. Fuuldura immoo sitti deebi'een bal'inaan yaada keessirraa fuudhee uummata Oromoo bal'aan ga'a. Ayyee galatoomee ani dhaansin uummata Oromoo jedhamu uummata Oromoo kutaa 11 wanni dhaamuu barbaadu yaa uummata Oromoo hin dogoggorinaa dogoggortaniitanii dogoggora hanga ammaatu kan isin dogoggorte abdii gartee Abiyyi Ahmed abdattanii dogoggortanii. Warri hanga ammaa dogoggortan as deebi'a uummata keessan waboo keessan bira dhaabbadha waboo keessan gargaara kan tare garte isa darbirra isa dhufu caala jedhama kanaafu uummata keessan bira dhaabbadhaadha warri harka qullaa hin qabsoofne jettan harka qullaan qabsoo hin fiddu dubbiin gurbaa isa kanaadha hamaadha warri inni meeshaa hin qabne meeshaa bitadha inni qabdu jabeeffat mootummaa akka mi'a nurraa hin fudhanne uummata keenya ufquba qabaatuu qaba hiriiruu qaba. Jaalamarroo jecha taadhaa har'a addunyaan babal'attee jiru. Dur namni kan itti wallaalee gartee qabsoo Oromoo kan gartee duuba deebi'e bakka jirru wallaalee eenyu hordofna eenyu faana deemu jenneeti. Har'a immoo aduu guyyaati waan irra oollamu jiru quba qabnaa kanaafu jecha hayyuu keenyaa fudhannee jala deemuu qabnaa kanaaf uummata keenyaa hirriibaa ta'aa hirriiba hin rafinaa jechuun barbaada. Gochaaleen ammeenyaa fi duguuguinsi sanyii kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo keessatti Oromoota mudataa jiru kanuma amma Oromoota lamarraa odeeffannee isin dhageessine kana fakkaata. Kun akkuma jirutti ta'ee gara baa Oromiyaattis bilbilee oolmaa godina Harargee Lixaa Hona Gumbii Bordoddee kan Oromticha tokkorraa odeeffanne qabna. Innis muuziqaa ce'umsaa kana booda eegalaa turtiin keessan haga xumuraatti nu faana haa ta'uun affeerraa keenya. Guyyaa har'aa godina Harargee Lixaadhaa Hona Gumbii Bordoddee keessatti hawwan Oromoo jaarolii qeerroof qarree keessumaa qeerroolee Oromoo hedduu akka reebanii fi rifeensa mataallee akka irraa aadaa oolantu himama. Mee maal keessa oolta waan kana uummata Oromoof ibsi raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa irraan sii bilbila. Inni kuni waanuma jiru waan wal nama gaafachiisillee miti. Akkuma biyyattuu kun waanuma deemamaa jiru sanarra addaa miti. Wanni jiraanni jirti. Waan hedduu deemaa jira godina kana keessatti irratti namni geejjibaa dhangadda kana dura asirra mataa irratti baatii waa hedduu bakka deemu jiran kuni waan haaraa miti jechuun kun waanuma beekamu. Dhugaa gaammati kan godina Harargee Lixaa kan irnaa sanillee dhagee uummata Oromoo dhageessise kaaramaayaatti dargaggoo tokko ajjeessanis akkasuma kan magaalaa Hararis kan dura dhawaasa akkasuma. Haa ta'uuti egaa amma ajjeechaan duraan lixaa fi giddugaleessaaf kibba Oromiyaa ture guutuu Oromiyaa ol ga'aa jira amma akka mul'ataa jirutti Oromoonis ammoo waan dammaqe fakkaata. Haa ta'uuti kanaan duras yeroo garaagaraatti uummanni Oromoo qabsaa'ee dhumarratti qabsoonsaa kun deebi'ee gufateetu ajjeechaa fi saamichii fi buqqaasuunis itti fufaa. Kanammoo jaarmiyoota Oromoos haa ta'uu xiinxaltoota ta'u qaamota garaagaraan Oromoon galma qabsoosaa wallaalsifamuutu kanaan ga'ee jedhama. Rakkoon akkasii akka deebi'ee hin dhumnee fi mee Oromoon maaliif qabsaa galmi qabsoo bilisummaa Oromoo maali isa kanarratti yaada kennu qoodi? Wanni kun beekamaadha. Jalqaba irraa kaasee jechuudha. Abbootii keenya irraa kaasee, haasalee keenya irraa kaasee wanni Oromoon qabsaa'u waan beekamuu tokko laga isaatii afaan isaatiin bulchuudha. Iddoo jiraatu sanatti mirga buutuu qabaachuu keessa mirguma jiraachuutu qabaachuu jechuudha. Yeroo ammaa kana keessatti mirgummaan jiraachuutu hedduu ulfaataa jechuudha. Akkaataan itti amma haalli deemamaa jiru haala takkaa
gaafa dhugaa irraa jechuun waggaa 77 dabalanne haala ammaa jechuun maaliifii kun tokko nama Oromooti biyya bulchaa jiru yeroo kanatti inni waan uummata Oromoo of dagachiise tokko fakkaate jalqaba irraa haasa jechuun akkuma hundi keenyaa waan dachaa turre kanaaf wanni ta'u tokko inni ta'a haga fedhe yoo wanti ta'u taates sobamtee har tokko qajeeltu taatillee eega isa gartee booda immoo deebittee mirga keessan falmachuun dirqamaa jechuudha. Ayyee gaammati mirga lubbuun jiraachuu mirga waan ofii irratti abboomuudhaa kana kana kaafte isa kana gaamma galmi qabsoo bilisummaa Oromoodhaa jechuun koo inni kun impaayera Itoophiyaa keessatti moo biyya Oromoo walaba taateef uummata Oromoo bilisa mootummaa birmaduu Oromoof Oromiyaa dhaabbatuudhaan kan itti amma waan kanaaf Oromoon qabsaa jettu isa kana mee ifaanu godhe. Amma kanarratti beekee namni tokko humna qabachuun dirqama ta'a, dinagdee gammachuun dirqama ta'a, walii galuun dirqama ta'a jechuudha kanarratti. Osoo waliin galle immoo waan takkallee godhuun ni ulfaata. Imman akkasakkallee nurraan qorre kaa godhaa jiru tokko wal dhabdee keenya jechuudha walii galuu dhabuu keenya. Kadhinni seenaan hiddiratti hojjetu kanarratti jiru osoo walii galle Oromiyaa kophaa dhaabbatullee hundeeffachuun hin dandamatu. Haala kana keessatti immoo osoo kunuun ta'een kara sanillee odeemu jechuudha facaatii yookaan galanuuti banna jechuudha wal balleessina. Inni biraa immoo sababa harka qallummaa yookaan immoo miskiinummaati yookaan immoo ikoonoomii gaxaanaa taasisaa jiru jecha inni kun hedduu. Jiru jiranuu qabee jira jechuudha. Yoo amma biyyuma illee qophaa'aa dhaabbanna jenne dhimmi olii galuudhaaf akkuma jirutti ta'ee wal balleessina kan itti jettu biyyoonni akka Oromiyaa kana kolonii jala turan kanneen akka Eertiraadhaa, Saawus Sudaanii fi biyyoonni kan biraan koloneeffatamanii turaniitu biyya isaanii wal abboonfataniitu nagaadhaan jiraatuu danda'anii jiru. Rakkooleen xixiqqoon jiraatu iyyuu malee haa ta'uuti. Ajjeechaan yookaan rakkoon amma isaan keessa jiran kan Oromoodhaa kun dachaa meeqaan caala attamittiin sana jechuu dandeenya. Inni sirriidha laala amma maaltu teessee ta'a jalqaba nuti waan dura biyyaa irra jiraanna jechuudha qabeenya jiru asirra jira ha jiraan immoo biyya sabaabsalamne kana walakkaa irra jira jechuudha nuti yoo walii galle wanni takkaallee wanni daangasii jiru humna yoo qabaanne yookaan immoo waanuma fedheenu. Poolisikaalii ikoonoomikaalii yoo cimaa taane bakka feene yoo jiraanne kan dhoorallee nuti garaa keessallee jiraanne dhorkachuu dandeenya. Kanaaf amma tokko wanni kun garaa walakkaa irra jiraa keenya immoo amantaadhaan yookaan gosaa yookaan kutaadhaan adda godhanii akkaataa itti waliin achi jiraanne agarra. Inni kun ammoo akka yaaddootti malee wanni immoo waan jaamee takka yookaan waan karoorfii takka sodaachisu tokko illee nu jiru jechuudha. Kanaaf gaama tokkummaan Oromoo barbaachisaa ta'uun kan wallaman gaafachiifnedha. Tokkummaa sanatti ammoo dabalee galma qabsoo bilisummaa Oromoo dhugaa gootonni Oromoo kan akka jaarraa abbaa gadaa fa'aa lamoo qilxuu Taaddasaa Birruu faana dhigammadaa fa'aa irratti wareegaman sana yoo itti amanee cirra deemes laa hin wayyuu kan isaan wareegamaniifoo kan isaan qabsaaniifoo biyya Oromoo Oromiyaa walaba ijaaruudha. Inni immoo wayyuu caalaa wanta filannoo hin qabne jechuudha sun wanta filannoo tokkollee hin barbaachifne nuti irratti walii galuudha. Nuti akkasitti tokko taanaan waan akka wanni nama rakkoo tokkollee nuyi jechuudha. Ayyee ulfaadhu gaagabaabina yeroo farraafan gama kunas irratti hin xumura waan gabaabaa waan itti dabaltu yoo qabaatte itti dabaltee tun nagaa si dhaammadha. Ayyee walii dabalu waan fedheef namni humnaa fi kunuunsa qabu tokko waan fedhee hin jiraa. Kanaaf ammoo tokkummaan keenya murteessaadha kan irratti eenyuyyuu taaneen eenyuyyuu eenyu ta'e tokkummaa Oromoo yoo dhaabbachuun hin barbaachisu kan ammoo tokkummaa Hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaalatamu kan amma maayessa irratti isin dhageessifne baa Oromiyaa godinaa Harargee lixaa ona gumbii bordoddee keessatti gochaalee ammeenyaa loltootaaf poolisoota mootummaa kuleeffataa impaayera Itoophiyaan guyyaa har'aadhaa hawwan maanguddoota shamarran akkasumas qeerroo bilisummaa Oromoo irratti raawwataa oole qoratuuf gamasitti bilbillee odeessa guutuu Oromticha tokkorraa argannee isin dhageessifnedha. Akka waliigalaatti sagantaa keenya guyyaa har'aatiin haala Oromoonni kaaba Oromiyaadhaa Konyaa Walloo keessa jiran qoratuuf gamasitti bilbillee odeeffannoo guutuu Oromoota lamarraa argannee isin dhageessifnetti dabalataan duguugisa sanyiif barbada'iinsa qabeenyaadhaa loltootaaf poolisoota mootummaa kuleeffataa impaayera Itoophiyaan giddugaleessa Oromiyaa honoota lixa shaggar keessatti Oromoo irratti raawwataa jiru qoratuuf gamasitti bilbillee odeeffannoo guutuu miseensa qeerroo bilisummaa Oromoo. Qarree bilisummaa Oromoo tokkorraa arganne isin biraan geenyeerra. Dabalataanis gochaalee ammeenyaa guyyaa har'aa baa Oromiyaa Konyaa Harargee lixaa hona gumbii bordoddee keessatti Oromoota irratti qaamota mootummaa kuleeffataa impaayera Itoophiyaan raawwates gamasitti bilbilee odeeffatuun yaada Oromticha tokkorraa arganne maayessa irratti isin dhageessifneerra. Akka waliigalaatti haala amtuu yeroo ammaatti Oromoof Oromiyaa mudataa jirutti furmaata maa'ii godhuudhaa fi tokkummaa Oromummaa fi kaayyoo qabsoo bilisummaa Oromoo kaganamaa kan gootonnii fi ayyoonni Oromoo qaqqaaliin bu'uureessanii fi
harsaa lubbuuf qaamaadhaa itti baasanii darban arras itti baasaa jiran kan walabummaa Oromiyaa mirkaneeffatu bilisummaa Oromoo dhugoonfatu mootummaa birmaduu Oromoof Oromiyaadhaa dhaabbatu giddugaleessa godhatuun falmaa keenya afiniinsinu jechaa sagantaa keenya irraa armarratti obbaafna. Aga sagantaa keenya yeroo taanu walitti deebinutti huumaan nama borii ni tolchinna.